maal taate maaliif kana koottarna jedha nageen adda baaneemi eenyustu qabara kanyaa walolte moo maal taate namaan ala kana walolte moo mee maal taate naayif maal koottarna jetta maali waatee miti duba maali haali kana maal nageen adda baane nageen wajjirra maal nu koottarna jettuuf fuula kan kee haali kan kee dubbiin dandeeta durii walatte maal taate mee naayim rakkoo jirtu ati halee gizeeni warra keessan dhayitu ana himatu dhayte moo warra keessan laalu dhayte maali machuu maal bante maal jette hameetu atunuma beeyta warra keessan himmee maal jette ingise ana waajee baran abbaan mee dhageessanaay mee dhageeffadhu sifini hayyeeniin dhageeffadha abbaan kee bar hogguun an dura dhaqoo warraan tana haya dhalaa akkasitti foon irra hucciisuun gaarii miti beeki dhalaa foon ittiin kannanii yoo foon itti kannan nama duraa baddi haya isin boodallee gaa seenaa teessan dhageetiin jira qophaan qaba biyyoo gaa suutuma irraa jiran sumaaf hin jee naan jee haya foon na nyaachisuutti hin jiru jettee dheeytee kalee warra keessanitti matte na qofaltaa sanuu maayis na qofaltaa mee adinaan kiyya tanuma amma dubbiin ati siyaastee kana fuulas guustee haala duraan qabu jijjiirtee siyaasitee miti haa kallattumaan biyyoo foon nyaachisii yoo naan jiyoo foon na nyaachisii yoo naan jiyoo mee adinaan bar karaa haalaati biyyoon xiyya foon nyaatutti hin jirtu foon na nyaachisii jechuudha mee na dhagiyyaa ati adinaan dheeytee rakkoo xiyya gaafa duruu walitti dhufnus waan naafete waliin jenne ni beeyta eniin beeka waa hundi waan silaa jiruu namni tokko gisee waliin dhufe jiruu keessatti guutuu waliin haasofne jira ati akkamitti deebitee warra keessan dheeytee adinaaniitu foon na nyaachisni jettee warra abbaa keetiitu namattee abbaan kee kasi karaa irra deemee ilkeedhaan osoo akkata mee na dhagiyyaa wanta akkaan siimaa dhuga wanta baga himte dubbii akkaan jee rakkummaan foon kanaa si geessitu maali? Warra keenyattis foonuma jaarsa guyyuuna kanaa isinis foon moon fadhaan foon. Ani warra keenyattis dhaqee kana foon jiitis hin dinne. Foon adinaan na nyaachisna jiitis faallaa dubbiitis hin himne mee dubbiin bakka jirtu jirti na dhaqee fadhu gurra qalbi kaawwan. Mee na dhageetu wamoon daabu guzeen siima harkoof ta'e isaami. Ani dhaqeetiin mana keenya gizeen dhaqe abbaan waliin dhufnennee wal quba qabannaa mire atis muwaadaratti hin kunne dhaqeetiin akkan innis ni kute. Kisi biraa haa dhufu jeeni abbaan kiyamee nyaata adda addaa godhaaf jee foon hunda dhiyeessee qoonqoo ishee baatan hunda dhiyeessanii eeganiitiin kisiin dhaqe maal isin jaarsa jaas ganama galgala foon mana kuuf isinis foon mana nyaachattan jaarsa ganamallee ganama kanallee faxara foon wajji nyaanneen jeen foon ma jaarsa jaas na guure isinis akkamii foon na guurtan jeetiin nyaata sayyoonniin fide jee naaf hin mijjaa si duuba garaan na nyaachuu didee akkasatti nyaata sun dhiisee biddeenaa fi sallaxaa nyaadhee dhufe. Dubbiin achi jirti malee ani waan takka jirti malee dhuga waan takka taniin ka jibuun qabuun. wanni isin kalee na biraa deemtee warra keenyaan dhaqanaan jetteef sanaafi moo foon na nyaachisutti hin jiru foon na nyaachisutti hin jiru jechuudha warra isaaniitti himatuudha isin kalee hangaatu na jira jette. Waan akkas waan takkaan waan takkan seenee bara. Dhiisi humaan qabdu waan takka humaan bu'ee nama waan takkan qabdu dhiisi. Ani si duuba akkaan hin nyaanne garaan na nyaatu. Tanaafin dhiise rabbiin irraa nu waa ta'u hundaafuu. Ana achi dhiisee maa dhufte nyaattee sama dhuftu duuba hangaatu. Si duuba akkami garaan na nyaata. Fuudhee yoonni hin fita jiinaaf hin mijjaa. Duuba akkasittiin sannii ammaadhee harattoonni sannii sibbatee dhufee duuba didila kana guutuu akkasitti naan affaatee foon sanis kan nyaatin duuba akkasitti dhuftee mi'aan gaatoo xiyyaa. Dhiisi khayroon akka rabbi tootiin baddu. Hin boo'in amma dhiisi hundaafuu rabbiin nu milkeessa nuti. Kasuni guddoon kan namaa takka yaadin. Diinumatti olii dhufneen tan akka lakkifnee daraa homaa yaadin amma boo'in dhiisi. Alhamdulillah ya Rabbi keenya gaanii dandeessa ya Rabbi ya Allah. Ya Rabbi dandeessa duuba kan itti kun jaartiin dijituunis ana acha waan kana guutuu dhiistee kana kaatee dhufte ya Rabbi keenya dandeessa duuba. Ya Rabbi jiruu tana keessa ya Rabbi nu baas. Amiin. يا رب درما سنيس يا رب سمان نوخنا يا رب درما سن يا رب نفكن آمين يا رب دوبا كما قاسين فرجت دوبا دينانيس فون ونا نياچ سجرا جتة عباسي برت دوبا تسنت يا رب خن ما فون سنياچ يا رب نياچ يا رب نغت آمين يا رب جرين خن يا رب نراج جير يا رب خن دوبا كما قابان سيلان فرجت سنت يا رب كل ما فون سنيان يا رب نغت يا رب نراج جير جرين خن يا رب سمان نراج جيرا آمين أحفظنا لله غانغاتو دوبا نتو تغانغاسيت مفدد karaa kanatti duuba waan hin taane hunda naasawaa dhufee dhiifama naa godhee hanga dhiifama homaa dhiifama dhiisee odoon hubannee tana hunda guuteemi dhiisii homaa rakkoon qabdu
Garuma keessa ayyaan gaatoti jedhii famanaa godhan. Garuma keessaaniin dhiifama sii godhe dhugumattiin garaa isaan dhiifama sii godhe hamtoota akkasiif hin qabuan. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagantaalee tanneen akkanaa tanaa fi tan birootis yoo argachuu feetan karaa feesbuukaatiin peejii Sheek Jamaal Haajiitiin jalatti akkasumas karaa yuutuubaatiinis chaanaala Sheek Jamaal Haajiitii fi akkasuma karaa tiktook Sheek Jamaal Haajiitiinis ni argattu.